keessa mataatu ilaala taa'uutu daagatu yaadata keessa tarree maalee waa hedduu dabartiin daree aadaa meeqatu keessatti hafee baada keessa tarree maalee waa hedduu. Haga ammaatitti wanni dhiyeessinee jirru as ka jiru jechuun 250 zayitii kaartoonii 6 isa kana hundaa waliinuu sharaan dhibba karaa leemmanii fi haji gabiidhaan dhufee nutti kenname firee 100 fi Iliyaasiin fa'aa wajjin nutti dhufe firee 200 amma as jiru jechuun 190 akkan 190 jahammoo biyya masal isaan namoota kennanii deeman waan ta'eef jecha wanni maraa iftoomina barbaachisa waan ta'eef jecha koree hawaasa duratti isin waadaa galchitanii isin keessaa kallattii hawaasni kun amanuun dhiiraa fi dubartiirraa godhateen guyyaa har'aa kana gadi bu'uun uummanni sadarkaa gandoota jiranii keessaa ganda tokko qofa keessa jiranii dhibaayyuu jiranii ganda saadat jiranii ganda dharroo nagaa jiranii ganda dharroo murtii jiranii sababa gargaarsa dhaabbileen garaagaraatii fi mootummaan karaa buusaa gonofaatiin oromiyaa fi haga guddinaatti fidee asitti dheengadda makiinaa rakkatu fudhachuuf ol bahaniin hawaasni asitti waan bahuuf kallattii kanatti nullee laallee waan nutti kenname san amaanaa san abbootii gadaa guyyaa san waliin irraa fuunee deemnee fi karaa bulchiinsa gandaatii fi koree isin hawaasa dheerattanii hawaasa keessaa bahanitti waadaa kenna isinii tarakkamne jirra galatoomaa yoo waa balleessine nuuf olcha ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Gara kaani akkuma isaan dubbatan kasharaa gara ammoo Iliyaasii fi leemmanillee kunillee dhufee jira jechuudha. Namni community kaasaa turtanii dhugaa dubbachuuf amma yeroo eeggata wanni martuu tartiiba qabata gaafsan abbootiin gadaa tun irraa fudhanne ammoo amaanaa irraa fudhanne san hawaasa kana biraan genne gariin maa jedha fakkeenya kan maqaa nama balleessu tokko illee jira uummanni kun seeruudha malee bakka biraatti dhufe malee hadiidoo miti jedha akkitti waan isin barbaadu uummata keenya isin hadiidoo moo hadiidoo miti isin hadiidoo mi guutuun keessa koreen tunillee ammoo koreen tunillee hadiidoomaa dhuftaniimi argitan jechuudha ummata hadiidoo jechuudha achii dhufanii isaanii kennan amaanan tun hadiidoo gosti biraatu keessan makamne jechuudha gosti biraatu keessa jirtus gargaara gosti biraatu keessa jirtu akka ta'an namni hamaan lamaa dhufee kunoo waajii dhufee nam tokkoon kennu amaanaa kunoo isin duratti suuraa kanallee amaanaa finne kanallee obboleessa keenya warra hindatooti gurbaan kuni walitti qabee dhufee kabiraallee isinii dalee namanillee isinii ijaarra jedhee gara ammoo obboleettii ta'e nama hadiyaallee isin bira geetti isinillee fuulduratti jechuudha kanallee haga mucaa xiqqiyyu kanaan ga'utti 12,000 isinii erga Afrikaa kibbaarra gara obboleessa keenya gargaarsa ammallee leemmanii fi ammoo Iliyaas suuraa jiraatii fi waraqaa galataallee horee hambifne. Bootii gadaatti. Kanaati kanuma dhaabnaa galatoomaa kunoo amaanaa isaanitti rakkamnee jirra akkuma manguddoon dubbatan uummanni koreen tuni Sheekh Habiibin hin beeytanii isaan kanallee hin beeytanii jiratu addaan qoodatee walii qooda kabiraallee inshallah kabiraallee isinii dhufti jabaadhaa ammallee isin hin jenna haganuma dubbadhaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Warri koree nama lama sadii fi hawaasa akka koreetti sagalee ol haasaatiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii dhaabsawaan isin dalaytan koreen abbaa gadaa fuulduratti fuuldura galtalee abbaa gadaatti koroona dhaabbate biraan gahanii jiranii maqaa agarta hadiidootiin hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa dhaabsi wanni isin biraan jeetan kun akkatti biraan gahanii jiranii ulfaadhaa amma sa'aruma kanaan itti dhufaa isinin jedha. amma kanatti aansii adillee guddaa uumaa jechuu barbaanne assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. amma warra ijoollee ta'e biyya alaarraa ergitee illee dalatoomaa jennaan warra amaanaa sana achii fuudheetiniin hawaasa keenya bira illee dalatoomaa jennaan warra abboota gadaa kan dhufeetiniin yaada keenyallee nurraa fuudhee waan kanallee amaanaa asitti nuu qabee asii nagaan nuun ga'e kanallee dalatoomaa. Ulfaadhaa galatoomaa warri kanaan dura amaanaa nutti ergitanillee warri garee Ummata keessa daandii ilaalaa taa'uutu daagatu yaadata keessa saree maalee waa hedduu dabartiin daree aadaa meeqatu keessatti hafee baada keessa saree maalee waa hedduu dabartiin daree aadaa meeqatu keessatti hafee baada. Yeroon tokkoree oli yeroon tokkoree gadi.
namni du'aati seenaan nama dagatu dalagina badii hunduu wal biran kun kaafatu yaadata seenaan ittiin gaafata kalabdirraa baradhaa seenaa darbii yaadadha jedhamu fiiguu miti waan nama qoradha hojjaan baasaa hubadha nama tokko qabadha hunduu numa qabatee numaan numa qabatee nafsatti ni tophate hubadhaa irraa bara ammas deebuu nurrara gariin jarumaa bara fedhii kennan alatti fedha ofii guuttachuuf aangoon hunda barachuuf makiinaan hojjetachuuf bultiin irra baafachuuf mana nu ijaarachuuf mana keenna nu guurtee ibiddatti nu ittistee nu ficcisiisaa turte